بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم ونستعينك ونستهديك، ونصلي ونسلم على خاتم أنبيائك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يا رب فنو قلتي حقيقة إسلاما، نتمنى لقاءك بالسلامة. يا رب فنو قلتي حقيقة إسلاما، نتمنى لقاءك بالسلامة. 1430 farratti bismillahi jennee qabna maqaa isaati waan dubbachuu deemnu yawas khayrii taati. Alhamdulillahi, faaruun kan rabbiiti, kan of nu barsiise tokkichummaa isaati, kan ummata islaamaa taane fedha isaatiin ummata Muhammad caalaa ummataati. صلى الله على نبي الرحمة وآله وأصحابه جميع الهداة وعلى التابعين هند مؤمنات الراجرات رام النسات ولين بربات أمس قدراسات وقادان وقاه رحمة ما ساتين فارفم دوغاتي غفتان كالجنما أنا أتمنى لقاءك بالسلام. Waggaa gahuun laaftuu sinitti fakkaate, erga barri tokko dhufee dabarfate, akkuma namnaaraan baay'inaan dhalate. Nammeeqatu deeme duniyaarraa fe'ate, jiruu kontoraataa guyyaan isaa raawwate, yoo tole sammaates hojii ofii fudhate, mana lamaan keessaa tokkuma dhuunfate. Meeqaaf qabriin caffee jannataa itaate, ni'imaa keessa ciise kan haara galfate. Meeqa kan qabriinsaa boolla biddaa taate, hundinuu wama duniyaa irratti ijaarrate. Hadiisa dubbate kan qawlii dhugumaa, ana tamannaa liqaa'uka bisalaama. Waggaa gahuu jennaan waan laaftuu fakkaate, waa meeqa targame, waa meeqa dhalate, meeqa fayyaa dhabe, aafiyaa rakkate, meeqatu khasaaree waan dur dhaabbate, meeqatu salphate, meeqatu jallate, meeqa karaa maynaa rabbiin qajeelfate, meeqatu kan iyyoome kan duraan rakkate. Waggaan tokko laaftuu sinitti fakkaate, waa meeqa hojjete Khaaliqni ardiif samaa, ana tamannaa liqaa'aka bisalaama. Assalaamu alaikum yaa ummata keenya kan dhihoos kanarraa fagaattan, jireenyaan waliin nu haa milkeessu gaa rabbiin keenya. Rabbiin nuufa tolchuu itti gala keenya, akka deemnu faanaa ergamaa rabbii keenya. Namni milkaa'uu fedhu du'aa fi jireenyaan qabachuudha cimsee karaa nabii keenya, sahaabota irratti laallachuu fakkeenya, jiruu kophaas ta'ee hawaasaa wal geenyaan itti deddeebine fakkii walii keenya, akka rabbii keenyaan itaanu salaama, natamannaa liqaa'aka bisalaama. Galanni kan rabbii kan kaaliqa keenya, seenaa ummata gaarii tiksee har'aan keenyaan, kanaaf hamdii jenne rabbiin faarsaa teenya. Waan inni nu laafise gurraan walii keenya, nullee khayrii ture har'a himaa teenya, taarika yaadachuun haa ta'u fakkeenya. Maalirraa fudhannaa, maali gaheen keenya? Rabbiin nu haa tolchuu itti gala keenya, as dhihaataa deemti hin beeynu guyyaa keenya. Murtii rabbiitiin hafuu asii deemuuf teenya, dhalli nu boodame maalima waan keenya, waan gaarii maal hojjannee fi lafa keenya hin hafu yaaduun keenya. Yaa ummata islaamaa, natamannaa liqaa'aka bisalaama. يا رب فنو قلجي وحقيقة إسلاما، نتمنى لقاءك بالسلامة. Sitti manna yaa Allah, yaa Khaaliqa gaarii, akka jara sanaa himanaan nu jaari, haqqii haqiiqaa irratti ati nu gargaari. Arjuma kee keessaa kan hin qabne daarii, yaa Razzaaq nu razzaqi beekumsa akka baari, kulli amrii deene irratti nu gargaari. وثبت أقدامنا إيمانا نجاري أكما مؤمن توتك وردري وان دين بجد فنوك صبري فتنا بايتا كرام من كيغاري وفي قفاتا يوتاو فولدري نما ربي فبستو بدا فما بري كراها كيف تلوك بدر غوري أمر دين سلاما هندساتو خيري حقيرة صبرين كان فبربادما أنا أتمنى لقاءك بالسلامة deemsi diinii kulli sabrii dhagaafata ilma namaa kana waan baay'ee mudata mu'mina haqiiqaa yaa jamaa ummata fatana adda addaatiin qabame rakkata yookaan musiibaa diiniitti hammaata namni diiniif socho'aa si dabbaayata mu'minni haqiiqaa yookaan jabaata sabaruudha jennaan diqqataa useeta ديني خدمودا ربي وفي عبدتا خدمة ديني كيستي وأنباية مدتا مسمار رممتا دامون جباتا صبر جبيفتي برتر كامفتا بدا سترقتا دنقا بيا لما أنا تمنى لقاءك بالسلامة من دا صبري ربي برتي سابتا والربي نركا كما چون جچون نركتا يوكان نكبستا يوكان وان براتي قبم ركتا jireenya keessattis waa hedduu gufata ilmoonni jaallatuutu waa taana rifata yoo as qawlee rasuula rabbi yaadata dinkan amrii muuminaa ergamaan rahmata yoo khayrii qunname rabbi ofii galata yoo hamtuu mudate sabbaree baadhata akkasiin rabbirraa khayrii dabalata wayita diiniin galeef akkana fakkaata rabbi ofii sodaata kanaaf badhaafamaa natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Taarika dubbifnee garii dhaggeeffannee sochii muumintoota duraa yoo mil'anne hayaata jarri keessa dabran yoo hubanne yoo akka keenyarraati wal bira qabne hin jirru ajiraannu jechuudha mudanne garuu rahmata isaarraa garaa muranne sochii nabiif sahaabotaa yoo hubanne yaa namni rabbi reedaa gochuu kenne akka himee wal yaadachiisuun daganne yoo deddeebii keessaa dhageenye dammayne of barbaanna silaa bakka jirru beeyne dubbeetu na dhibe malee duwwaan jenne waan hojii khayriidhaa jarri waan hambifne deemana sinafne eddeettafaa rabbumaa ana tamannaa liqaa'aka bisalaamaa. Seenaan muumintoota duraa yoo himamu jennan akkas malee tasan kajeelamu tuu jechuun jiraate abdiidha banamu garuu rahmaan irraa garaa muratamu rahmata ofii keessaa inni nuuf arjoomu malee khayrii isa inni kajeelamu ummata isaarra faallaa walii deemu utuu lamaan jiru jaahilli sheekamu dubbee kana booda itti deebi'amu muumintoota golaa hayaadannu namu waan muuminni sun ta'e aliyyiin yoo himu himee namaa dhaamu khaliifaan islaamaa natamannaa liqaa'aka bisalaama. Wanti jarri fakkaatu yeroo wasafamu waa'ee saabotaa wayita gaafatamu nam tokko gaafate hamaam kan jedhamu namni rabbiin sodaatu numa jira yoomuu jedhe abbaan Hasan jalqabee yoo himu sochiin jaraa kullee khayrii wal dorgomu waan gaarii malee hamtuun irratti hin argamu boonni irra hin jiraatu yoo uffatee deemu ijji jaraa waan rabbiin dhowwirraa dhowwamu diinitti dawwamu khayrii wal dorgomaa ana tamannaa liqaa'aka bisalaamaa. يا ربي فنوب الجهة حقيقة إسلاما نتمنى لقاءك بالسلامة. Dubbate Aliyyiin wasfii jaraa guutuu ummata islaamaatiif waan barnoota taatu gurraan hamtuu dhaggeeffachuurraa eeggatu gammachuun jaraallee daangaan dabarfatu rakkoon fedhe dhufee numa tarkaanfatu lubbuun jaraa rabbii wal arguuf deebutu isdiidhaaf zambiirraa qalbii ofii cufatu hojjetus boqatus halkan guyyaa taatu sagadus nagadus bittaa gurgurtaatu qotatus horatus jireenyi isaa guutu daangaa islaamni kaayyate keessaa cimbaatu ittumaan jiraatu hayaata dhugumaa natamanna liqaaka bisalaama. Akka jiru biyya duniyaa gabaabbatu jaraaf galee kanaaf akka sahaabbatu sabriin dabarsanii waan guddaa eeggatu. Nigdi gaarii qabu waan baay'ee buufatu guyyaa dulli argames leenca fakkaatu halkan fuula rabbii quraanaan dhaabbatu wayita quraanni waan gammachuu dubbatu hawwanii dharra'uu fagootti deebitu dubbii sodaachisaa wayitaayaan dubbatu kunnuuf dubbatame jedhanii rifatu. Akka waan jahannama arganii sodaatu rabbiif sujuudanii bu'anii kadhatu najaanu baafadhu jedhanii waywaatu qalbii jajabanii keessa dhukkubsatu qalbii muuminaatu yoomiyyuu kasumaa anatamannaa liqaaka bisalamaa. Dubbate Aliyyiin dubbii gaggaariisa sifa muumintoota dhaga'i fakkiisa hojiin khayriin baay'ee jara gammachiisa yoo hammam baay'atees yoom jara ifachiisa diiniin ifa bahu jara hawwisiisa. Rabbi irra ol qajeeluu nasaruu diiniisaa khayriitti wal waamee gorsee wal hiriirsa rizqiis hamma argatte gammaddi qalbiinsa waan jibbamtu hundarra fagoodha nafsiinsa suuta nama seente mi'ooftu dubbiinsa akkas gabroonni rabbii dhagayaa booleessa diinii keessaa ifaa alaa fi mannisa tolatti oolanii ollaa gammachiisa. Rakkinni ilma namaa jara gaddisiisa akhlaaqni jarri qabu nama hawwisiisa arra eessaa bahaa nama jechisiisa kulliin harakaasa hundi baadaadhumaa anatamannaa liqaaka bisalamaa. Itti fufee ammas rabbi irraa jaallatu wasfii muumintoota kan inni dubbatu. Haalli mu'minummaa wanti ni fakkaatu lubbuun jaraa masjiida irraa achi hin fagaatu ibaadaadhaan jireenya ofii faayatu. Hangafa haya ijoolleef laphee baatu hinaafaafis dhiirraa hamiirraa fagaatu dubbii asiif achi oofuun jaraan taatu. Khayrii malee sharriin jaratti hin dhihaatu harki jara arjaadha waa kennuu lifatu jireenya keessatti wal quba qabaatu. Arrabni jaraa kan dhugaa maddeessiiftu jecha miizana qabu haa xiqqoo dubbatu qaamni jaraa haraamatti waan dhiyaatu Tabaqaa islaamaati diiniidhaan muggutu hurraasa haqiidaati waardiyyaa dhaabbatu. Aduwwi wal keenyaan of duuba mil'atu hin jiru namni ammas gootumee jabaatu hawwi muuminaatu milkaahu taajumaa natamannaa liqaa'aka bisalamaa. يا ربي فنوق الحقيقة إسلاما نتمنى لقاءك بالسلامة. Sochiin jara hundee wama nama gorsu jara karaa rabbii ofirratti obsu rakkinni jireenyaa jaran dogoggorsu daftiin jaahiliyyaa jara karaa ammaysu seenaa jara omtee ummanni akkas faarsuuf. Wanti dhaloon hundi walii daddabarsu rakkoon fedhe kamuu sabriidhaan dabarsu sharrii gugguduunfee shayitaanni gowwomsu. Akka jarri rakkoo irratti walii obsu, wal jala deemanii khayriitti wal gorsu, akka jarri dubbee sirrii walii dhoysu. Hamma malee wal jaallatu walin obsu, dhokatus mul'atu seemimmaa walii cobsu, deemsa nama gorsu jaalala obbolummaa ana tamannaa liqaa bisalamaa. Obsa jarri qabu har'a yoo agarru, utuu nuyi har'aatee dandeenyeen sabarru, mee sahaboota kana seenaa wal habarru. Hamma Rabbiin fedhe ijaan wal agarru, ni abdanna Rabbiin abad garaa murru. Laa taqnatu min rahmatillaa jechuutu agarru. Hojii khayrii taatee hundatti jarjarru, diiniidhaan jiraachuu amma lubbuun jirru. Wanti seenaa jaraatti akkana marmarru, sabrii jarri sabareenus akka sabarru, maalirratti obsaan jechuurra habarru. Haala jara sanaa yoo seenaa agarru, of nama jibbisee sakkinutti jirru, yoo milaata guyyaan khayriif karaa jirru. Nima Rabbiin nuuf oole ofirratti hin barru, kenna gooftaa guddaa ofirraa nagarru, meeqaamaa qalbiidhaan keessoo tafakkarru, akka khidmaa diinii irratti wal gargaarru, irratti tasaabarru, yoos khayriin argama ana tamannaa liqaaka bisalaama. Ummata akkasiitiin diiniin kun tamsa'ee, kanaaf bitaa mirgaa adeemu milkaa'e, mootummaan Qureeshee kanaaf gadi ta'e. Humni jaraa guddaan qabeenyi kam tahe, eenyuun milkoofne haqqii diiguu ka'e, jarra duwwee Rabbiif rasuulaa ta'e. Jarri diinii akkaan jirre gochuu ka'e, seenaan jaraa duniyaa akhiraa manca'e, hundaatu taara yoo maqaan jaraa ka'e. Jaraatu qabsaa'e diiguuf diinii islaamaa ana tamannaa liqaaka bisalamaa.